Tolee, nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftootaaf kabajamtoota caaltuutu bakkam jirtu nagaa fayyaa keessanii anis nagaa koodha galata Waaqayyo. Baga nagaa fayyaa keessan taatanii baga jiraattan isiniin jechuun jaaladha. Akkasumas hordoftoonni amantaa biraa ashamaa harka fuunee jirra jirtu baga jiraattan isiniin jechuun jaaladha. Warroonni mana kanaaf haaraa taatanii sabskiraayibii, laayikii, sheerii gochuun dagatiinaa akkasumas yaada qabdan koomentii jalatti naaf kaan isiniin jechuun jaaladha. Har'a jechuudha akkamittiin yuutuubii tokko yuutuubii keenya jalatti hidhuu dandeenyu jechuudha. Yuutuubii waliif guddisuu fi akkasumas yuutuubii xiqqaa ta'ee sabskiraayibii isaa walii guddisuuf jecha akkamitti akka hidhachuu dandeenyu isinittan agarsiisa jechuudha. Egaa innis jechuudha asirratti dhufneetu fakkeenyaaf yuutuubii tokko jala seenee isin agarsiisa. Yuutuubii kiyya jala seenee isin agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo kana gadiin tuqa. Viidiyoo kana yeroon gadi tuqu viidiyoo kana yeroon gadi tuqu jechuudha. Fakkeenyaaf piroofaayilii kana yeroon gadi tuqe yuutuubota baay'eetu jala jira jechuudha. Kun fakkeenyaaf chaanala tokko sabskiraayibii gochuuf namni seenu chaanala kana hundumaa rigaan takkaatti sabskiraayibii godhaa jechuudha. Kana akkamittiin akka hojjechuu dandeenyu gara yuutuubiitti gara yuutuub istuudiyootti deebina. Yuutuub istuudiyoo keessa seennee jechuudha. Fakkeenyaaf kun akka kanatti jira. Achiitii konneekti kan jettu kana keessa seenna. Erga kana keessa seennee viidiyoo tokko gadi tuqanna jechuudha. Wanti nuti beekuu qabnu viidiyoo tokko dhumarratti gadhiifne irratti mul'ata jechuudha. Wanti kun fakkeenyaaf viidiyoo kana gadiin tuqaa. Ergan gadi tuqee qalama kanaan tuqadha jechuudha. Ergan qalama kana tuqee kunoo show more kan jettu kanaan gadi tuqa. Achi booddee kunoo as jala dhufnaa jechuudha. Kana gadi tuqnee erga kana gadi tuqnee invaayitii kan jedhu kanaan gadi tuqadha jechuudha. Erga kanatti gadi tuqnee asirratti kunoo searchii kan jedhu kana search for channel kan jedhu kanaan asirratti fakkeenyaaf chaanala itti hidhuu barbaaddan jechuudha. Fakkeenyaaf kun chaanalli irratti hidhamu kan biraadha. Chaanala biraa kan asirratti hidhuu barbaaddan sana asirratti barreessitu jechuudha. Fakkeenyaaf ani kanuma kiyyaan hidheessin agarsiisa. Isin garuu kan abbaa barbaaddanii kan hiriyaa keessanii haa ta'u hamma barbaaddanii yoo haa ta'u hidhuu dandeessu jechuudha. Kana asirratti nama fakkeenyaaf searchi godhee nan barreessa. Yeroo masiin barreessitan inni isinii fida. Kun amma fakkeenyaaf dardaree asirratti isinii fida. Hamma barbaaddan asirratti hidhuu dandeessu jechuudha. Nama fakkeenyaaf kunillee kiyya, kunillee kanuma kiyya jechuudha. Kunis kan kiyya. Ani garuu kan tokko isaa hidhee isin agarsiisa jechuudha. Kunoo akka kanatti ergan barreessee maqaa kiyya kun akka kanatti naa fidee jira. Kanan akkatti gadi tuqadhaa jechuudha. Erga akkatti gadi tuqee kana asirratti nan bana jechuudha. Achi booddee kireet liinkii kan jedhu kana tuxxuu jechuudha. Kireet liinkiin kun koppii godhattu jechuudha. Erga kireet liinkii gootanii achi booddee yoo barbaaddan koppii gootu yoo barbaaddan immoo sheerii gootu iddoo tokkotti jechuudha. Nama fakkeenyaaf koppii godhee isin agarsiisa. Amma koppii godhee jechuudha. Kana xiyya kanaan duubatti hin deebi'a. Ammas illee xiyyuma kanaan duubatti deebi'a jechuudha. Achi booddee kana seef godhee keessaa ba'a jechuudha. Kana seef godhee ergan keessaa ba'ee yuutuub istuudiyoo keessatti hin deebi'a. Yuutuub istuudiyoo keessatti ergan deebi'e jechuudha. Kana yuutuubiin itti hidhe sana jechuudha. Kana fidadhee jira. Achi booddee gara wanni jalatti hin deebi'a. Fakkeenyaaf as jalatti deebi'ee jechuudha. Koppii isaanii godhadhe sana isaan koppii godhadhe sana asirratti nan ergadha. Achi booddee koppii kanan godhadhe kana gadiin tuqa jechuudha. Ergan gadi tuqeeti jechuudha. Viidiyoo kana akkatti isinii fida. Viidiyoo kanarra akkatti gadi tuttu. Achi booddee kunoo asirratti aktiif kan jedhu kana naa fida jechuudha. Aktiif kan kunoo kana gadi tuqa. Ergan kana gadi tuqee jechuudha ofiisaatii kunoo akka kanatti na deebisa. yuutuubii koo jalatti na deebisee jira jechuudha.
ishii amma yuutuubii kanan jalatti hidhe sana jalatti deebi'eetaniin ilaalla walumaani yuutuubii sana jalatti deebi'a jechuudha. Ishii erga yuutuubii jalatti deebi'e jechuudha. Asirratti yuutuubii kanan irratti hidhe sananii maqacha asirratti barreessa. Kanarratti hidhe waan ta'eef kiyyuu miidiyaa kan jedhu kanarratti hidhe waan ta'eef yuutuubii sananii gadi tuqaa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoochi kanadha. Kanan irratti hidhe sun kana. Kunoo erinnaan gadi tuqu akkasitti naaf fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf kana akkasitti erga naaf fidee fakkeenyaaf namni tokko yuutuubii kan akka kanatti sabskiraabii hin goone yoo ta'e ani fakkeenyaaf sabskiraabii godhee waan hin jiruufanii akkatti fidaa sabskiraabii sana yeroo isin sabskiraabii tokkittii sana gochuudha dhaqne kunoo akka kanatti lamaan sana isinii fidaa jechuudha. Yuutuubii tokkittiidhaaf sabskiraabii gochuu yoo dhaqan akka kanatti isinii fidaa jechuudha. Ammallee itti dabaltanii biraa irratti hidhuuf jechuudha. Kanuma gadi tuqxu ammas viidiyooma sanaa irratti ammas idiitii kana tuttuu jechuudha. Yeroo idiitii kana tuttanii ammallee deebitanii kana jala dhuftuu jechuudha. Achii ammas erga kana jalatti dhuftanii ammas invaayitii kana tuqattuu jechuudha. Kunoo argitanii kana nama hidhe suni aktiivii ta'ee jira jechuudha. Aktiiv ta'ee waan jiruuf amma immoo kan biraa itti dabalaa jechuudha. Ammallee maqaa kan biraa irratti barreessa jechuudha. Kanan irratti hidhuu barbaade sananii irratti barreessaa jechuudha. Fakkeenyaaf anaaf kunoo akka kanatti naa fidee jira. Ammas yuutuubiin kana naa fidee jira. Kana akkasumatti gadi tuqa. Ammas kanan itti banaa jechuudha. Achi booddee ammas kireet liinkii kanan godhadha. Ammas yoo barbaadan sheerii yoo barbaadan liinkii dirqama kana koppii godhachuutii qabdu jechuudha. Yeroo kamiyyuu kana koppii godhattanii achi booddee xiyya kanaatiin duubatti deebitu jechuudha. Ammallee akkuma dura isinatti agarsiisetti jechuudha. Achi booddee seef gochuu hin dagatinaa, seef gochuu qabdu jechuudha. Seef yeroo gootanii erga duubatti deebitanii kan irratti hiitan sana dirqama chaanaala sana fiduu qabdu jechuudha. YouTube studio isa irratti deeffachuutii qabdu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kuni kan irratti hidhamedha. Kiyyuu miidiyaa kuni kan irratti hidhamedha. Kan hidhame sana isa kana irratti hidhame sana immoo fakkeenyaaf YouTube studio isaa irratti deebisuu qabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo akkuma argitan kana ifa jireenyaa kanadha. Kanan amma kiyyuu miidiyaa sanatti hidhuuf jedhe waan ta'eef asirratti YouTube studio irratti deeffadhe ammas illee gara telegiraamii jalattanii kan koppii godhadhe sana asiin fidadhaa jechuudha. Kanan koppii godhadhe sana ergan fidadheetii asirratti nan ergaa. Achi booddee ergan ergee booddee immoo liinkii kana gadi tuqaa jechuudha. Achi booddee ergan gadi tuqee kunoo ammallee akkuma kanatti naa fida. Ammas viidiyoo kana akkatti gadi tuqee achi booddee kanas ammas seef godhaa jechuudha. Kunoo akkuma argitan kana jechuudha. Amma seefii ta'a jechuudha. Ofiisaatiin seefii ta'ee jira. Ammallee mee deebinee ilaalla jechuudha. Kunoo asalatti seefii ta'ee jira. Ammallee mee deebinee ilaalla yuutuubii jalatti jechuudha. Yuutuubii kan ammaa sanarratti akka dabalame ammallee irra deebinee ilaallaa jechuudha. Kunoo kanarratti fakkeenyaaf dura 2 ture amma immoo hambiraan irratti dabalameera moo kunoo akkuma argitan yuutuubii suni piroofaayilii isaa walirratti dadarbaa jechuudha. Amma barbaadan irratti hidhuu dandeessu. Fakkeenyaaf kunoo dura 2 ture amma garuu meeqa ta'e 3 ta'ee jechuudha. Hamma barbaadan 4 5 ta'u hidhuu dandeessu jechuudha. Anama fakkeenyaaf waan chaanaala kana hundumaayyuu sabskiraabii godhee fi natti mul'isu malee fakkeenyaaf yoon sabskiraabii hin goone ta'e sabskiraabii kana tokkittii yeroon tuqu dirqama kana 3 sabskiraabii godhee deebi'a jechuudha. Chaanaala tokko guddisuu fi akka kanatti wanni gochuu dandeenya jechuudha. Innaa kana fakkaatan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Egaa warroonni isinitti tolee sabskiraabii laayikii sheerii gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Akkasumas yaada qabdan koomentii jalatti naaf kaan isiniin jedha. Yoo isiniin galle ta'es immoo wanta isiniif hin galle natti himaan isiniin jedha. Egaa kana fakkaataa isiniin jedha. Viidiyoo tokkittii irratti kan inni mul'atu jechuudha. Kanan hidhe viidiyoo tokkittii irratti waan ta'eef
Amma fakkeenya viidiyoo tokkotti irratti waan ani dheef jechuudha. Viidiyoo tokkotti irratti bichaa mul'ata. Yeroo barbaaddanitti akka kanarratti walitti hiitanii jechuudha. Akka kanatti egaa akkuma isiniin jedhee fakkeenyaaf viidiyoo tokko bichaarratti yoo hiine viidiyoo tokkittii bichaarra jira jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma argitan amma fakkeenyaaf ani kanarratti walitti hidhee akkuma argitan kunoo meeqa wal qabatee jira? 5tu wal qabatee jira jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo kana bichaarra jira. Ani viidiyoo tokkittii kanarratti hidhe waan ta'eef isin immoo yoo barbaaddanii viidiyoo tokko isaa yeroo gadhiisuuf jettanii viidiyoo hundumaa irratti hidhachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf ani viidiyoo tokkittii kanarratti hidhe waan ta'eef viidiyoo kanarratti hin jiru jechuudha. Viidiyoo yeroo gadhiisuuf jettan YouTube stuudiyoo keessa seentanii akkuma dura isinitti argisiisetti walitti hidhuu dandeessuun isiniin jedhaa. Innaa kana fakkaataa wanta naannanii har'a qabadhee dhufee. Yoo isinitti tole akkuma isiniin jedhee yaada qabdan komentii jalatti naaf kaa'aa. Akkasumas illee subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Yaada qabdan naaf kaa'aa isiniin jedhaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii.